Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Akkam jirtan obboleewwan kiyya? Nagaa qabdu jirtu? Alhamdulillah, yeroo dheeraa booda har'allee viidiyoo haaraa qabadhee isinii dhufee jira. Isinirraa turuu kiyyaaf dhiifama isiniin jedha. Viidiyoo nanarra qabadhee isinii dhufe waa'ee forforiiti. Forforii akkuma nu hundi kennaayyuu beeynu, nama irra hedduu harka caalaa isaa ka dhibutti jiru, ka rakkisutti jiru. Forforiin farra rifeensaati. Yoo ka yeroodhaan ofirraa hin balleessine, furmaata itti hin barbaanne ta'e, rifeensa keenya yeroo gabaabaa keessatti kan nu jalaa balleessuudha. Forforiin kun maalirraa akka inni namatti dhufuu fi furmaanni isaa hoo akkamitti ofirraa balleessuu dandeenya ka jedhu isiniifam. Inshaallah haga dhumaa obsaan na dhageeffadhaa isiniin jedha. Forforiin yeroo baay'ee karaan inni ittiin namatti dhufuun rifeensa keenya yoo ka yeroo hedduu gogiinsa rifeensaati jechuudha. Gogaa ka dhiifnu ta'ee, dhiqanneeti osoo qibaatii hin dibanne ta'ee, gogiinsa irraa ka ka'e nutti dhufuu danda'a. Ammas yeroo tokko tokko shaampoo fi conditioner ta'ee, wanta akka qibaatii rifeensaa kan nutti fayyadamnu kanneen keemikaalli isa keessa jiru sun yoo ka rifeensa keenyaaf hin taane ta'e, innis forforii nutti fiduu danda'a jechuudha. Wanti nu fayyadamnu, qibaatii ta'ee, conditioner, shaampoo ta'ee, keemikaalli isa keessa jiru yoo kan hin taane, forforii nutti fiduu danda'a. Ammas akkasuma wayita dhiqannu, rifeensa keenya kana wayita qulqulleessinu, yoo ka seeraan hin qulqulleeffanne ta'e, keessa isaa kana sirritti massage goone xurii isa keessa jiru san, qibaatiiwwan irratti diddibanne ka rifeensa keenya keessa jiru san yoo keessaa sirritti dhiqnee hin qulqulleessine, xuriin sunillee walitti yoo babbaay'ate forforii nutti fiduu danda'a jechaadha. San malee miti, ammas hir'ina akka vitamin B faa, zinkii faa yoo qaama keenya keessaa qabaannu ka ta'e, innis forforii nutti fiduu danda'a jechuudha. Ammas rifeensa oily, rifeensa buqqeen qammoo sammuu keenyaa kun yoo ka oily ka ta'u ta'e, qibaatirra san walirratti baakteeriyaa fi fangasii garaagaraa achirratti wal hore, innis forforii akkasitti nutti ta'uu danda'a jechuudha. Forforiin kun wanta badaa wayiitii, hedduu tokko nama hooksisaa, halkan guyyaan jedhu, bakka hundatti nama bira ala hin jedhu, nama hooksisa. Rifeensa kana akka nama injiraan nama keessatti wal horee wayii, nama faa bira ta'anii yeroo lama sadi akkanatti harkaan hooksaa oolanii nama rakkisa jechuudha. Rifeensa kana keessatti illee nama addaataa, hirriba nama dhowwaa, waan badaadha. Yoo rifeensa keenya ka yeroodhaan dafnee ofirraa hin balleessine ammoo, rifeensa keenya nu jalaa bubuqqisaa, humna dhoowwaa, rifeensa keenya akka inni nu jalaa babbadaa deemu taasisa jechuudha. Rifeensi forforii qabu ammoo hundee isaatirra baakteeriyaan, fangasiin waan wal horee jiruuf, dafeellee nu hin guddatu jechuudha. Guddina irratti nurraa rincicaa, nurraa bubuqqa'aa, nu jalaa babbada jechuudha. Kanaaf yoo ka forforii qabaannu ta'e, yeroodhaan dafnee ofirraa balleessuu qabna jechuudha. Forforiin ammoo badee deebi'a. Amma yoo ofirraa ka balleessinu ta'e, turee turee yeroo biraa deebi'uun isaa hin oolu. Yeroo hedduu gaafiin naa dhiyaatu, forforiin narraa badanatti deebi'a, akkam godha ka jedhudha. Forforiin wanti inni deebi'uuf, ka amma nurratti ba'e kana yoo ka ofirraa qulqulleessinee ofirraa balleessinee jennu ta'e, turee turee rifeensa keenya goguun isaa hin oolu. Yeroo tokko yookaan ammoo shaampoo ta'ee, qibaatii ta'ee kanuuf hin taane fayyadamuun keenya hin oolu. Akkasuma ammas yookaan seeran dhiqatuu faa dhabnaa, hanqinni akka vitamin B, zinkii faan qaama keenya keessatti hir'atuu danda'a. Yeroo sanitti ammallee forforiin deebi'ee nurratti deebi'uun isaa hin oolu jechuudha. Amma yoo nurraa bade, achumaan nama gari achumaan irraa badu illee ni jira, alhamdulillah, sun carraa qaba. Garuu deemee deemee forforiin namatti deebi'uun isaa hin oolu, wanta rakkisaadha jechuudha. Anas akkasuma narraa badanatti deebi'a. Ammaaf alhamdulillah hin qabu, garuu as dura hedduu tokko na rakkisaa bahe. Sababa sanarraa kaka'e rifeensi kiyya hedduu tokko bubuqqaa bahe jechuudha. Furmaanni isaa akki nuti ofirraa itti balleessuu dandeenyuuni, yeroo rifeensa keenya dhiqannutti sirritti qulqulleessinee dhiqatuu qabna. Rifeensuma dheeraa kana qofa mimmiiccinee osoo hin taane, hundee isaa kana, sammuu mataa kana keessa sirritti harkaan massage goonee xurii keessaa qulqulleessineeti baasuu qabna. Qeensa keenyaan hooquu hin qabnu. Ammoo yeroo massage jennutti qeensa keenya yoo ka hooksinu ta'e, hooqnu ta'e, ofitti baay'ifna malee ofirraan hirrifnu. Kanaaf harka keenyaan quba keenya shanaan keessa naqneeti akkasitti sirritti massage goonee ofirraa Sammuu keenya keessa qulqulleessuu qabna jechuudha. Ammas yaada cinqii garagaraa yoo ka qabaannu ta'e ofirraa xiqqeessuudha. Rifeensa keenyallee shaampoo rifeensaa fi nuuf hin taane yoo yeroo takka lamatti fayyadamne, shaampoon sun, qibaatiin sun kan rifeensa keenyaaf hin taane ta'ellee yeroo sanitti ofirraa dhiisuudha. Tokko wanta ofirraatti balleessaniin yeroo gabaabaa keessatti furmaata namaa agarsiisu keessaa tokko apple cider vinegariidha. Appleiin kun maal jedhamayyuu, tuffaaha maalii jedhama? Arabiffaan hin beeku, dhiifama. Hima beekallee garuu ammaaf naa dhufuu didene, jalaa bade. Ijoolleen na dhageeffattan irraa hedduu wanta biyya Arabaa jirtaniif, kanaaf juusii tuffaaha irraa qopheeffame ka maal jedhanii maqaa isaan jalaa badee jira. Apple cider vinegariidha yoo ka beektan ta'e. Isa mankaa 2 yookaan fal'aana 2 bishaan isaa apple cider vinegarii san fuutaniiti bishaan jookii gimmaash yookaan haguma jechuun isinitti fayyadamtan takka walitti dabaltaniiti rifeensa keessan kana keessatti sirritti massage gootaniiti, sirritti akka inni hundee isaa kana gahutti gootaniiti, feestaaliidhaan rifeensa keessan martaniiti daqiiqaa daqiiqaa 30 takka gootaniiti. Jalqaba immoo shaampoodhaan dhiquu qabdanii. Rifeensa keessan shaampoodhaan eega qulqulleessitanii dhiqxanii jettan, apple cider vinegarii san bishaan wajjin walitti maktaniiti isatti gootanii, sirritti keessa isaa kana massage gootanii, feestaaliidhaan xiqqoo haga daqiiqaa 20 30 takka martanii dhiiftanii, achi booda ammoo ofirraa bishaan inni ofirraa gadi dhiqxan jechuudha. Apple cider vinegariin kun rifeensa nama hundaaf hin ta'u, rifeensa dafee goggogsa. Torbaanitti yeroo takka takka fayyadamaadha. Yoo ka rifeensa isin jalaa balleessu ta'e immoo torbaanitti yeroo lama akkas, yoo torbaan 2 keessa yeroo takka akkas yoo fayyadamtan, wal jala guyyaa takkaanii namarraa hin balleessu. Garuu wal jala akkasitti torbaan torbaan hin gootanii haga ji'a takkaa yoo itti fayyadamtan, furmaata bareedaa isaa nama agarsiisa jechuudha. Apple cider vinegarii kana yoo hin qabaannellee loomiilleen hedduu tokko bareedaadha. Loomiin anti bacteriaadha, fungusis hin ajjeesa, hedduu tokko bareedaadha. Akkasuma bishaan loomii itti cuunfitanii, bishaan loomii sanii, bishaanii fi loomii walitti cuunfitanii jechuudha. Bishaan wal keessa makiyyoo osoo haasa'aa jiru, loomii fuutanii cuunfitaniiti bishaan itti idaatanii, bishaanii fi loomii san wal keessa sirritti maktaniiti rifeensa keessan irratti dibattanii, akkasuma sirritti massage gootanii haga hundee sanitti sirritti wal seensiftan jechuudha. Rifeensa keessanii hundee isaa kana quba keessa, quba keessan shanan kana keessa naqxanii sirritti massage gootaniiti akkasuma martanii feestaaliidhaan naga daqiiqaa 10 irraa 20 takka teechiftanii, achi booda immoo bishaaniin ofirraa lollaatan jechuudha. Jalqaba immoo shaampoodhaan dhiqatuu qabdanii. Yoo dura akkas gootanii egasii booda shaampoodhaan dhiqattanillee rakkoo hin qabu. Ammas yogurtiidha. Yogurtiin illee akkasuma anti bacteriaadha. Fungusii rifeensa keenya keessa jiru hin ajjeesa. Hooksisa rifeensa keenya nu hooksisullee nu laaffisa jechuudha. Seelii dhiiga keenya ka nu sammuu keenya keessa irratti du'ee achirratti akka baakteeriyaa wal horu taasisullee isaafillee furmaata jechuudha. Yogurtiin zibaada jedhama natti fakkaate Arabiffaani. Allahu alam, Rabbittu beeka. Zibaaba moo zibaada moo akkasuma, garuu ani hin beeku. Yogurtii fi loomii walitti idaataniiti isas akkasuma rifeensa keessan dibattanii, rifeensa keessan sirriitti massage gootanii martaniiti haga daqiiqaa 30rraa sa'aatii tokkoo teechiftanii, achi booda ofirraa dhiqxan jechuudha. Dhumarratti ammoo bishaan shunkurtiiti. Bishaan shunkurtii anas dura takkaa ittiin fayyadamne. Loomis rifeensa kiyyaaf fayyadamee jira. Yogurtiis fayyadamee jira. Apple cider vinegar illee fayyadamee jira. Shunkurtiinis bareedaadha rifeensaaf jedhama. Ani garuu foolii isaa san waan hin jaallanneef takkaa rifeensa kiyya irratti hin fayyadamne. Bishaan shunkurtis forforiif bareedaa jedhama, yoo yaalta, yoo foolii isaa hin jibbinis bareedaadha. Amma zanjabiilleen hedduu tokko bareedaadha. Zanjabiilallee itti fayyadamee jira. Innis akkasuma anti bacterialiidha. Zanjabiila fuutaniiti daaktanii cuunfitanii, bishaan isaa keessaa cuunfitanii, achi booda qibaatii rifeensa keessaniif ta'u akka olive oilii faa wajjin walitti dabaltanii harguftaniiti rifeensa keessan keessa isaa dibattanii, sirritti massage gootanii, akkasitti hiitanii daqiiqaa 30rraa haga sa'aatii takkaa teechiftanii achi booda ofirraa gadi dhiqattan jechuudha. Wanta kana hundayyuu guyyuma takkaan osoo hin taane, wanta ani isiniif hime kana tokko tokkoon ka isiniif ta'u keessaa laaltanii itti fayyadamuu dandeettanii. Akkasuma ammas faayidaa isaa guyyaa tokkoof lama qofa laaluudhaan osoo hin taane, akka rifeensa keenya dhiqachuudhaaf deemnutti, rifeensa keenya yoo ka torbaan yeroo takka ka dhiqannu ta'etti, akkasitti wanta amma isiniif hime keessaa tokko laaltanii itti fayyadamaati akkasitti itti fayyadamtan jechuudha. Wanti an amma asitti isiniif hime kun hundi isaatiyyuu forforii nurraa balleessuudhaaf hedduu tokko nu gargaara. Yoo ka itti deddeebinee ka dibannu ta'e, obsaan hanga ji'a takkaa wal jala akkasitti itti fayyadamaa isiniin jedha. Ammas wanti itti fayyadamtan kun yoo ka isiniif hin taane ta'e, amma fakkeenyaaf apple cider vinegar san sammuu keessan irratti yoo ka dibattanii isiniif hin taane, akka hasaasiyyaa faa karraa qabaattan ta'e, yeroo lama saditti hin deebisina, achumatti ofirraa dhiisaadha. Qaamni nama hundaa tokkoo miti, ka tokkoof ta'u tokkoof hin ta'u waan ta'eef. Ammas shaampoo forforiidhaaf qopheeffamee jira. Isas yoo itti fayyadamtan iddoo tokko isin gargaara. Xiqqoo tokko guyyuma tokko lamaan namarraa hin balleessu, garuu namarraa balleessuudhaaf nama gargaara. Viidiyoon narraa kana fakkaataa. Yaada yoo qabaattan karaa komantii jalaatiin naaf ka'a. Akkasuma gaafis yoo qabaattan karaa jalaatiin naaf ka'a. Inshaallah dubbiseetii karaa viidiyootii yeroo takka hojjedhee isiniif deebisa jechuudha. Komantii keessa yoo jala taa'e isiniif deebisuudhaaf yeroo dhabeesi. Kana fakkaata inshaallah. Yoo jaallattan like, share, comment, subscribe gochuu hin dagatina. Obboleewwan keessaniif illee share godhaadha har'aa fayyadamanii. Haga viidiyoo biraatiin walitti deebinutti har'aaf assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu inshaallah.